Waa dhageesse, waa dhageesse, waa dhageesse, waa dhageesse. Kottu naa sirbitaas sin jedhe. Sirban jaalattamoo jaalatta? Sirba nan jaalladha. Maaliif ree? Nan jaalladha. Sirba isa wanti miti bar, sirba jabana kanaa isa bakka inni cabee ceekan jijjigee, qilxuun ol daraaree, adaan lafa ciisee, bishaan ol yaa'ee, bareedduu shurrubbaa miila xaxxee lafaan dha'ee miti. Sirba duriiti kan hin barbaadu. Sirba isa gaafa ijoollummaa sirbitee guddatte san hin fedha. Mee akkam faa jettee sirbite? Sirbi garuu by the way garaagarummaa qaba jechuun, sirbi ijoollee sirbitu sirbi nama guddaan sirbu garaagarummaa hin qaba. Ayi, hoggaa ijoollee nuyi ijoollee garaagartummaa hin qabu, ammallee nuyi guddaa garaagartummaa hin qabu. Jechuun waan ijoolleen sirbitu namni guddaan hin sirba. Kan goodatti sirbaniif kan manatti sirbantu jira. Naan galle, naan galle. Kan goodatti sirbinuu hin jira. Akkamitti goodatti sirbu sirbi? Goodatti loon biratti waan nu sirbinu. Daraartee ya birbirra, daraartee ya birbirra, amaadha bartee daraaruufi. Saneen gugumee dhufe, saneen gugumee dhufe, fasiigaan darbee humna laaluufi jennee sirbina goodatti. Hoggaa ijoollee moo hoggaa guddaa? Kun hoggaa kun ijoolleetiin bar loon tissinaa roob keessa. Afachuu sirbi yeroo loon tikfamuu fi yeroo kaan garaagarummaa hin qaba Hin jechuudha. qaba. Akkamitti garaagarummaa qaba? Haa, sirbi manatti sirban sirba loonii faa, sirba gurguddoo faa, kan gurfa sirbanii mana sirban garaagarummaa guddoo qaba. Addaani. Amma beekan warri guyyaa amma sirba ittiin sirbanii ittiin nyaatu jirani. Keenya. Halloon irra sirbinu. Afachuu yeroo baay'ee sirboonni gosaan jechuun Areeree kan jedhu faa sirba. Sirba cidhaa jira, sirba daboo jira, sirba Loonii jira. yeroo lola deemanii jira, sirba gaafa sirbaaf deeman immoo gaafa ayyaanni wayii jiru jira. Sirba loonii yoggaa loon tiksitu, sirba loonii namni guddaan hin sirbaa? Sirba loonii hin sirbane. Yeroo akkamii? Amma butachiisa jira. Butachiisa kan jedhan beektaa? Maal butu? Butachiisa jechuun beektaa? Butachiisa jechaan galgala butannaa irratti horiin hoggaa qoonqessaa. Qoonqessa. Hoggaa beela baasan jechuu keeti? Hoggaa beela baasan qoonqessaa jedhama. Qoonqessaa sana irratti hoggaa dhufan hin sirbu. Nu horii dhiifne gara qotiyoo ta'u kan waatilee bira deemna, warri guguddaan horii eegaa hin sirban. Tole, jechuun horiidha maqaa faa baasu natti fakkaata. Maqaa qaba horii hunduu. Mee horii kormaa fi dhalaa qaba miti? Mee kormaa fi horii maqaa akkamii? Raada, raada, raada. Raada fi jibicha. No, jechuun kormi guutuutti jibicha jechuun Jibichi adoo waan hin gahin. Walumatti kan korma ta'e horii akkamii maqaa akkamii baasu? Korma. Kormi an korma ta'e moo? Bojaa jedhanii. Hunduma isaa na waami. Har'a yaaddattu na waami maqaa isaa. Maayyoo bojaa, balachuu, balachuun bifaanillee hin ta'uu. Bojaa. Bojaa nu beekta? Abboo hedduutu jira. Qaanidha kun. Abboo lakki hedduun beekaa, abboo amma natti dhufuu dide. Ayyee, kan sa'a dhaltuudha hoo saawwaniif maal baasa? Dhaltuun. Sa'aan bashaadduu jedhaniini, hormaata jedhaniini, maa jedhaniin, tokko tokko immoo jaartin teenya fa'aa tirba jettiin jaartin teenya. Hedduu abboo. Lama na waamtee hedduu jechuu akkamii dandeessi? Sila lama na waamte. Amma naa dhufuu dide. Amma naa dhufuu dide. Ayyee, faaruu hoggaa waa faarsanii jibichaa fi raada fi faaruu adda addaa faarsuma tokko. Loon manatti hoggaa faarsan loon bakka tokko faarsan. Nooriyaa biddeenaa biddee yaanu gursa warqii loon jedhanii waan akkanaa fa'aa faarsan. Hedduu maali abbootti? Sirba sana himi jedhi. Hundaa sirba sirba sana. sirba. Eegi naan dhufee sirba. Maqaa moggaasan dhageeffatu. Maqaa jibichaa fi loon xixiqqaa fi gurguddaa gargar maqaa gosa tokko Yoo gargari baase raada jira, raaddeen harima ga'ee jira, harima hin ga'inii jira, raaddeen gan 3, raaddeen gan 4 warri jedhan, akkasuma warri sunini warroota harima ga'e jibichaa jira. Hin dhageetta, jibichi hummaan qotiyyoo jira, qotiyyoon ka lafaan qotan, ka warri qonnaa hoo gabaree lafaan qotattu, ka leenjisanii lafaan qotan jibichi hojjedhe, nam jibichi leenjis ga'ee jira, jibichi kurkuredhanii jira, jibichi mootummaa kurkur, jibichi mootummaa garte jedhu, jibichi moo garte, jibichi akkasii qotiyyoo jedhan, qotiyyoo tan keessa sangaa jira. Sangaa. Sangaan ka kolaasan ka akka gartee kola keessa guuran. Hin qotaa sangaan? Hin qota. Ni qota garuu immoo loonitti. Sangaan gabbatee qalmaaf dhiyaatu kuni. Lafaallee qota ammoo looniin moo'ee horiin dhalu jechuudha. Loon cufi bakkuma tokko oolan moo gargar oolan? Loon kunini akka abbaan itti qabu. Hojii abbaan sa guddaa qabaate sa'i guddaan sun dhibbaan ciranii kophaa oo ulee agas jedhanii ulee tokko ulee lama jedhanii akkasii maan ta'a. Loon ulee tokko kun hagam baay'atan baay'inni? 100 200. Nam tokko akkas hin qaba? Namni tokko akkas hin qabu. Warroottan akkas qaban jiran. Warroottan akkas loowwan hedduu qabanii jiranii ammoo sa'a jira aawwichaa jira. Tak dhalees jedhan lam dhalees jedhan aawwichi jedhan eegin afur dhalee ol ba'e hagam jedhe afur dhalees eegi ta'e aawwichuu isaa guddaa jechuudha. Ayyo hormi kulleeni hormi xiqqaa jira hormi guddaa jira. Akkasuma loowwan ol yaanii ammoo yoo maqaa isaanii deebine abbaa buudee loon gargarte abbaan sii kenne abbaa mooyyee abbaa buudee akkas jedhan gara obboleessatti an dure jedhan ka obboleessi sii kenne haattoo jedhan ka warri ijoollee biyyi baase garte ka akkasii jira. Loowwan akkas maqaa hedduu qabanii maqaan kana kanaanii. Ammoo tokko tokkotti loon maqaa hin baasan namni amma loon 100 qabaate loon 100 maqaa 100 hin baasan. Loon 100 hojja qabaate kamuman isaatiin yaaman yoo isa loon fakkeenya maqaa kam ta'uu danda'an abbaa yoonni loon 100 sun dhale cuftinuyyuu mana abbaa jedhan yaamamee jira. Obbolee hojja inni fakkeenyaaf obboleessi sii kennu loon 100 taate obban obbolee jedhanii yaamamu akkasumas masuun jedhanii akkasii yaamamu. Dubariillee hojja ta'e dubariillee dubarettee yaamta akkuma suniitti. Dubari hawarri ijoollee duraatii baase akkasiin deeman. Loon kana hin sirban marra hedduu yoo bobbaasanillee yoo galchanillee. Yoo galchan. Sirbi loonii kun gargar qaba? Sirbi loonii kun akka lam jira. Haa weedduu jira. Sirbi weedduu jira. Sirba aawwanii saawwaniidhaatu jira. Haa akkana kanaa jira. Gargarummaa ka dhiirri fi ka dhalaan. Gargari dhiiraaf dhalaa jira sirbituu jira. Kan dhiiraa hagi beektuun jira. Hagi beekuu hojja amma san kaqaafatta malee ammaaf na jalbuuti. Namni tokko yoo fuudhu loon hagam fa'aa kenna? Loon 3. Loon 3 kennaniif. 3. Intalli tokko fuudhu loon 3 kenna maaf an dhureedha nam kaamree fu maqaa loon haani an dhure. An dhureen kunini hin bobbaasan uleen dhaatanii. An dhureedhani an dhure kan hin bobbaasan uleen dhaatte. Intalti mucaan guyyaa 3 garte kan bobbaasan kun an dhura warsunii tam. Mucaan qeerroo fuudhuuni eegi intala argateen booda loon 3 kennaniif akkasiin maan ta'a. Aadaa tan keessa bobbaasanii galchanii guyyaa 3. Kan warri intalaa kennan hoo jiru kan intalaa. Kan warri intalaa kennan dubara hedhanii jiru tokko kennaniif. Loon tokko. Loon tokko. Beeku bakka dhibbi loon 40 loon 100 fa'aa akkas kennanii dhaga'e. Kan gaal 100 fa'aa kennan jira. Wanni kun hin dhara. Abbaan akka fedhe kennuuf hin danda'a fira fiixaan kennuuf hin dandeetti. Ammoo warri isaanii obbolee dhee baasee fi abbaa dhee baasaaf. Obboleessa hojjate abbaan hin jiru obbol baasaaf. Hin dhageettayyu kasii kennaniif. Ammoo warri kaan dhibiin abbaan abbaadha kaan obboleessi obboleedha. Akkanadha yaamamu. Akkas addaan baasee yaamamu. Waan akka re'ee fi hoolaa holiyyeen fa'aa maqaa hin qabdi. Holiyyeen akka maqaa qabdi gordoo jedhanii jira. Hoola gordoo jedhan booqedhan. Gordoo jedhee booqedha. Booqedha. Ayyee akkuma sunitti tuura jedhanii jiru hoola guddi xiqqaa garte tuuraa jedhan. Kan tuura jedhama. Kaan booq jedhama. Kaan gordoo jedhama. Akkanumaan addaan goodamu. Re'een akkasuma. Re'een akkuma suni. Aaddee jedhanii aaddaa sii kenna. Aaddee jechuun aayyoo jechuudha. Aaddee jechuun isa biraatti aayyoo jechuudha. Nu biraatti fuula aaddeedhaan kaani looniin maan jennu obboli jennu hojii obboleessa kenna. Reen ammoo aaddeen. Hojii ammoo soddaan kennu sodda jennu. Re'eenillee soddeedha. Sodda jennu. Maqaa nama namaa kennee sanii yaama. Maqa suniin faattitee maan taate akkasii mansunii jedhamee yaamama. Amma bakka biraa soddee jette nama abbaa soddaa kennee yaamuu keessa. Abbaa soddaa itti yaamu soddeette waan fiixama kennee tam sigalte akkasuma sun reeleen akkasii yaamama. Ayyee galatoomii dassa. Isa illee galatooma dansa. Waan dhageesse, waan dhageesse, waan dhageesse, waan.